Assalaamu alaikum hantiikaa fi guddaa akkam jirra jirtu miseensa shahaadaa rabbiin isin godhe waardiyyaa tawhiidaa kottaa haa barannu jecha rabbii guddaa jecha hin mofoyne mi'aa yeroo hundaa qal'aarraaf boruullee najaa ittiin baanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Qur'aana qaraa'u waan laaftuun sahiini irratti sabbaari irraan cacahiini harfii takka jechuuf sawaabni kudhaanii du'us waa hin nyaattu biyyeen qaama isaanii ja'anii nuuf himan rasuulun amiinu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Laka alhamdu rabbi yaa mootii olaanu nuu kennite diinii guutuu waa hundaanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa baraannu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barumsa darsii barnoota harfii dabree keessatti baranne harfiilee furdifamanii fi harfiilee qal'ifaman akkaatan yaamina isaanii yookaan dubbisa isaanii akka itti wal dhabuu fi eenyufaan akka qal'ifaman eenyufaan akka furdifaman baranne turre. Egasii harfiilee harfii lama lama walitti hidhaman kan sagaleen isaanii furdoo kan sagaleen isaanii qal'oo laallee turre. Harfiilee harfiin duuban itti hin hidhamnee fi harfii duuban yoo dhufan qofa harfii isa dura dhufe irratti hidhamanii akkasumas kan harfiin isa duraan dhufe yookaan duuban dhufe hundi itti hidhamu baranne turre. Har'a immoo barumsa baranne kana gilgaaluudha darsiin keenya kanarraa. Qooda tokkoffaa fi qooda lammaffaa qooda sadaffaa qaba duuba gilgaalli nuti amma gilgaaluu deemnu. Gilgaala akkamii? Harfiilee qal'ifamanii fi harfiilee furdifaman adda baasuudha. Qooda tokkoffaa. Gaafiidha duuba wanni jiru kaamentii jalatti deebisuun ni danda'ama. Laayina akkana jiru kana tokkoffaa kun amma qooda tokkoffaa jennaan. Qooda tokkoffaa irraa laayina tokkoffaa keessa, laayina lammaffaa keessa, laayina sadaffaa keessa harfiin qal'ifamaan yookaan harfiin qal'ifnee yaamnu meeqaa jiraadha. Amma sagalee meeqa jira? Afurtu jira laayina kana keessa. Tokko, lama, sadii, afur. Laayina tokkoffaati. Laayinni lammaffaa tokko, lama, sadii, afur. Hundinuu afur afur qaba. Qooda tokkoffaa laayina tokkoffaa keessa Lamaa jira yookaan tokko jira jettee deebisuu dandeessa. Amma nan dubbisaa, ni dubbifna. Taa fataa taa, baa fataa baa, taba, taba. Sagaleen kun sagalee harfii qal'ooti moo sagalee harfii furdooti? Xoo fataa xoo, baa fataa baa, xoba, xoba. Qaaf fataa qaa, taa fataa taa, qota, qota. Qoo fataa qoo, xoo fataa xoo, qoxo, qoxo. Harfiileen sagaleen harfii qal'oorraa ijaaramte meeqaa jira as keessa? Gaafii kana ka deebisuu barbaachisu. Laayina lammaffaadha. Haa fataa haa, daal fataa daa, hada, hada. Haa fataa haa, ضاد fataa ضaa, hada, hada. Sagalee kana lamaan keessaa kamtu furdaa, kamtu qal'aa? Faa fataa faa, صاد fataa saa, fasha, fasha. صاد fataa saa, faa fataa faa, safa, safa. Laayina lammaffaa keessaa harfiin qal'ifamaan yookaan sagaleen qal'ifamaan meeqaa jira? Okay. Laayina sadaffaa. Zaal fataa zaa, haa fataa haa, zaha, zaha. Zaa fataa zaa, haa fataa haa, zaha, zaha. Xaa fataa xaa, cayn fataa caa, xaca, xaca. Cayn fataa caa, xaa fataa xaa, caxa, caxa. Laayina sadaffaa kana keessa harfiin yookaan sagaleen qal'ifamaan meeqaa jira? Laayina afuraffaa. Kaaf fataa kaa, zaal fataa zaa, kaza, kaza. Qaaf fataa qaa, zaal fataa zaa, qaza, qaza. Xaa fataa xaa, faa fataa faa, xafa, xafa. Faa fataa faa, xaa fataa xaa, faxa, faxa. Laayina afuraffaa kana keessa sagaleen yookaan harfiin qal'ifamaan, sagaleen harfii qal'ifamaan katabame harfiin lachuutuu qal'ifamaadha jechuu meeqaa jira? Qoonni tokkoffaadha. Asitti raawwata gilgaalli. Ittuma fufee gilgaala qooda lammaffaadha. Sagalee furdifamaa fi qal'ifamaa adda baasuu. Kaaf fataa kaa, daal fataa daa, kada, kada. Qaaf fataa qaa, ضاد fataa ضaa, qada, qada. صاد fataa saa, waaw fataa waa, sawa, sawa. Waaw fataa waa, صاد fataa saa, wasa, wasa. Gilgaala qooda lammaffaadhaa, laayina tokkoffaadhaa, sagaleen qal'ifamaan meeqaa jira? Laayina lammaffaa qooda lammaffaa. Baa fataa baa, shaad fataa shaa, basha, basha. Shaad fataa shaa, baa fataa baa, shaba, shaba. Baa fataa baa, xaa fataa xaa, baxa, baxa. Xaa fataa xaa, baa fataa baa, xaba, xaba. Laayina lammaffaadha. Qooda lammaffaa kana keessa sagaleen qallifamaan meeqaatu jira? Kaaf fataa kaa, taa fataa taa, kata, kata. Qaaf fataa qaa, taa fataa taa, qata, qata. Miim fataa maa, daad fataa daa, mada, mada. Miim fataa maa, daal mada, daal fataa daa, mada, mada. Waaw fataa waa, laayina afuraffaadha. Qooda lammaffaa. Waaw fataa waa, siin fataa saa, wasa, wasa. Waaw fataa waa, shaad fataa shaa, washa, washa. Faa fataa faa, daal fataa daa, fada, fada. Faa fataa faa, daad fataa daa, fada, fada. Laayina afuraffaa gilgaala qooda lammaffaatirraa sagaleen qallifamaan harfii qallifamaa lama katabame meeqaa jira? Ittuma fufee gilgaalli keenya haga sadaffatti deemaa jenne. Gilgaala sadaffaadha. Gilgaala sadaffaadha. Haa fataa haa. Okay, qoy. Ewa. Ghayn fataa ghaa. Shaad fataa shaa. Vasha, vasha. Sagalee furdifamaa fi qallifamaa adda baasuu gilgaala qooda sadaffaadha jirra. Qooda sadaffaa laayina tokkoffaa. Vasha, vasha. Ghayn fataa ghaa, siin fataa saa, vasa, vasa. Daal fataa daa, shaad fataa shaa, dasa, dasa. Taa fataa taa, shaad fataa shaa, tasha, tasha. Gilgaala sadaffaa gilgaala sagalee qallifamaa fi furdifamaa qooda sadaffaa laayina lammaffaa. Laayina duraa keessa sagalee qallifamaa jiru sagalee furdifama katabna amma sagalee furdifamaa qooda sadaffaa keessatti. Qooda sadaffaa keessatti sagaleen furdifamaan meeqaatu jira? Qooda sadaffaadhaa laayina lammaffaa keessatti itti deemna amma. Raa fataa raa, qaa fataa qaa, raqa, raqa. Raa fataa raa, kaaf fataa kaa, raka, raka. Kaaf fataa kaa, raa fataa raa, kara, kara. Qaaf fataa qaa, raa fataa raa, qara, qara. Gilgaala sadaffaa gilgaala sadaffaa laayina lammaffaa keessaa sagaleen furdifamaan harfiin lachuu harfii furdifamaadhaan katabame meeqatu jira? Laayina sadaffaa seenna. Shaad fataa shaa, haa fataa haa, shaha, siin fataa saa, haa fataa haa, saha, saha. Raa fataa raa, daal fataa daa, rada, rada. Raa fataa raa, ضاد fataa ضا, rada, rada. Gilgaala qooda sadaffaa laayina sadaffaa keessa harfiin furdifamaan sagaleen furdifamaan harfii lama furdifamarraa walitti qabame meeqaa jira? Amma laayina afuraffaa seennaa. Shiin fataa shaa, taa fataa taa, shata, shata. Saa fataa saa, xaa fataa xaa, saxaa, saxaa. Cayn fataa caa, zaal fataa zaa, caza, caza. Cayn fataa caa, ظا fataa ظا, caza, caza. Laayina afuraffaa qooda sadaffaa gilgaala qooda sadaffaa harfii furdifamarraa sagaleen harfii lama furdifamarraa ijaarame meeqaatu jira? Ittuma fufee qooda afuraffallee qaba. Qooda afuraffaa gilgaala sagalee furdifamaa fi qal'ifamaa qooda afuraffaa. Haa fataa haa, laayina tokkoffaa gilgaala afuraffaa laayina tokkoffaa. Haa fataa haa, raa fataa raa, hara, hara. Cayn fataa caa, raa fataa raa, cara, cara. Haa fataa haa, ظaa fataa ظaa, حظا, حظا. حا fataa haa, zaal fataa zaa, حذا, حذا. Gilgaala afuraffaa laayina tokkoffaa keessaa harfii lama furdifamarraa harfii lama qal'ifamarraa jechi yookaan sagaleen ijaarame meeqaatu jira? Harfii lama qal'ifamaarraa sagaleen ijaarame meeqaatu jira? Laayina lammaffaa gilgaala afuraffaa. Daal fataa daa, siin fataa saa, dasa, dasa. Keessa dubbifamas waa hedduu adda baafannaa. Qalbiin qalbii itti qalbii qalbii lamte itti qabii dhaggeeffadhu. Taa fataa taa, shaad fataa shaa, tasha, tasha. Zay fataa zaa, cayn fataa caa, zaca, zaca. Zaa fataa zaa, cayn fataa caa, zaca, zaca. Laayina lammaffaa gilgaala afuraffaa keessaa Harfiin qal'ifamaan harfii lama qal'ifamarraa sagaleen qal'ifamaan jaarame meeqaatu jira? Ciin fataa caa, qaaf fataa qaa, caqaa, caqaa, qaaf fataa qaa, ciin fataa caa, qaca, qaca. Faa fataa faa, raa fataa raa, fara, fara. Raa fataa raa, faa fataa faa, rafa, rafa. Laayina sadaffaa gilgaala afuraffaa keessaa harfiin qal'ifamaan sagaleen qal'ifamaan harfii lama qal'ifamarraa jaarame meeqaatu jira? Laayina afuraffaa laam fataa laa, xaa fataa xaa, laxa, laxa. Xaa fataa xaa, laam fataa laa, xala, xala. Baa fataa baa, خا فتا خا، بخا، بخا. خا فتا خا، با فتا با، خبا، خبا. Laayina afuraffaa gilgaala afuraffaa keessaa harfii lama qal'ifamaarraa sagaleen qal'ifamaan jaarame meeqaatu jira? Qooda tokkoffaa harfii qal'ifamaatu gaafatame. Qooda lammaffaa harfii qal'ifamaa gaafatame. Qooda sadaffaa harfii furdifamaatu gaafatame. Qooda afuraffaatis harfii qal'ifamaatu gaafatame. Deebisaan gama keessan jirti. Wassalaamu alaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.